Godina Qeellam Wallaggaa aanaa Jimmaa Horrootti oppiidiyoon muraasni ammayyuu umurii bulchiinsa wayyaanee nurratti dheeressuudhaaf qeerroo gidduu seenuudhaan caasaa isaanii maqaa foollee fi haaromsa gadaa jedhuun ijaaruuf socho'aatti jiraatanis namni yaada kana harkaa fudhatu hin jiru jedha qeerroon aanaa kanarraa dubbisne. Nuyi akka qeerroottis ta'e akka jiraattota naannoo kanaatti abjuun keenya waraana bilisummaa Oromoo waboon deeggaruudhaan saba Oromoo bilisoomee fi dachee Oromiyaa walaboomti addunyaa irratti dhaloota dhaalchisuudhas jedheera. Godina Qeellam Wallaggaa aanaa Jimmaa Horrootti qaamota oppiidiyoo gidduutti ilaalchi garaagaraa mudachaatti jira kan jedhu qeerroo aanaa kanarraa dubbisnedha. Akka qeerroon kun dubbatutti aanaa keenya keessas ta'e aanaalee ollaa keessatti caasaa maqaa foollee fi haaromsa gadaa jedhu ijaaruuf sochiin gaggeeffamaatti jiraachuusaa taajjabna. Ta'us garuu namni yaada kana harkaa fudhatu naannoo keenya keessa waan jiru hin fakkaatu jechuudhaan yaada isaa ibseera. Kanaaf naannoo hin jiraatu wantoonni jiran maqaa gaggeessitoonni yookiin kaabinoonni naannoo kana jiranidha. Kan maqaa foollee jedhamtuunitu haaromsa gadaa jedhanii baadiyyaa keessa deemanii qeerroo harka isaanii rukuduu barbaadu, ijaaruu barbaadu. Abbootiin gadaa akka fakkeenyaatti jiru. Abbootiin gadaa jiran sun garuu itti isaanii hin beekne kaabinoonni gosa akkasii kana hojjechaa jiran. Naannoo keenya gara jira. Inni gara biraani naannoo aanaalee ollaa kootiis ta'e aanaa keenya kana keessa waraanni wayyaanee kun dhiqeetu kan isaan deddeemaa jiranii. Naannoo tokko tokkotti naannoo gosa inni jirutti waraana habaawwatiin waboodha jedhanii tokko tokko bilbilanii yeroo isaan itti waaman faatu jira. Uummanni walumaan wal bishaa jira. Gadaa hoggansi oppiidiyoo lafa qabatee jiru naannoo. Gara sanarra gara baadiyyaatti bobba'anii waan kana hojjechiisuudha. Qoda badaa kan hin qabne jiru. Warroonni ilaalcha oppiidiyoo deebisuu barbaadan immoo jiru. Qeerroo addaan qoodanii qeerroodhaa fi garee haaromsa gadaa waan jiruu fi garee lammaa magarsaa waan jiru uumuu barbaadu. Sura kana yookiin immoo akka keessaa qabu hojjechiisatu oppiidiyoo muraasi jiru jechuudha. Qeerroon godina Qeellam Wallaggaa aanaa Jimmaa Horroorraa dubbisne kun itti fufuudhaan nuyi akka egeree abdii sabaa fi biyyaatti waan nuyi barbaannu abjuun wareegamtoota ilmaan keenya kaleessaa fi har'aa akka dhugoomudha. Isa kanaaf immoo abdiin nuyi sirna wayyaanee irraa qabnu hin jiru jechuudhaan ergaa dubbateen booda nuyi akka naannoo keenyaatti abdiin saba Oromoo waraana bilisummaa Oromoo waboo jabeessuudha isa jedhurratti waliif galla. Anis isuma kanan jabeessee hubachiisuu barbaada jechuudhaan dhaamsa Oromummaa isaa karaa OMN dhiheesseera. Inni garuu baadiyyaa keessa maqaa kaabinoota deemanii baadiyyaa keessa waan akkasii ijaaran kana qeerroon iddoo garaa garaatti ariitee achi isin maaltu isin waamee isin warruma kaleessaati abbootii gadaa maaliif isin bira jira jettee iddoo garaa garaatti ariitee gara lama isaan ba'anii yookiin immoo aanaa isaan jiran kanatti achi deemsaa jirti. Ati garaagarummaa akkasii uumuudhaaf deemu garuu waan milkaa'an miti gadaa uummanni gamitti jalaa kamiyyuu hin jiru. Akkuma olii gadi fiigu malee gadaa iddoon qabani. Garuu isin akka jiraattotaatti haala amma jiruu fi qabatamatti jiruun kallattiima oppiidiyoo kanaanuu gaaffiin keenya deebi'aa jirutti waan amantaa wayii fakkaattu moo dandoo gongoreedhaan. Waan qabadde jirra kallattii kadii keessa wanti qooda qabnu kooni tokkitti uummanni kan inni fedhu tokkitti adda bilisummaa Oromooti. Waboo qofa bakka furmaanni uummanni Oromoo barbaadu walumaa galatti waan biraa ta'e oppiidiyoon haaromsa jedhee oppiidiyoon ofiisaati iyyuu bitti lamee hundeeffama isaa beelli haaromsa jedhee olii gadeeluma gadi fi gurraa namni abdii ta'uu qabu tokkitti adda bilisummaa Oromoo qofa bakka namni furmaanni kan inni furmaata jedhee jala muree jiru malee ejjennoo akkasii ejjennoo isaanii kan namni tokko haaromuu miti waan barbaada yoo haaramooni waan isaan firii danda'an uummanni bira ga'ee qabatamaatti jala muree bareera waan ta'eef gadaa namni isaa itti inni qabu jiru. Haa ta'u walumaa galatti kan isaan qabu kan Oromoo hundi yookiin immoo Oromiyaa keessa kan jiraatan namni kamiyyuu isa ta'u akka aanaa keenya aanaa Jimmaa Horrootti isa ta'u aanaalee hundaas haa ta'u godina keenya godina Qeellam Wallaggaas haa ta'u namni kamiyyuu jara kana abdachuu dhiisee jara kanarraa abdiin tokko iyyuu waan hin jirre dhaaba isaa kan ta'e gaachana isaa adda bilisummaa Oromoo qofa jabeessee mootummaa kana ofirraa galagalchee boor nagaa ta'ee tasgabbaa'ee Oromiyaa walaba keessa jiraachuudha. Kanarratti walii galee namni kamiyyuu tokkummaadhaan qabsoosaa finiinsuuf qaba kan jedhu yaada qabaanii